Amma galgala keessaa sa'aatii 6dha. Akkamii yaada jalqaba? Abbaan kee immoo sun si baatee laata? Yookaan piraankiidha nuun jedhi yookaan immoo waan hin beekne jira. Qoricha isa akkas ji'a shanitti. Maraata niqiluudha moo wantee kun? Sillaaseen. Ja. Sillaaseen. Baadiyyaadha deemtanii torbee tokko ala warra achi jiranitti muudii hin qabatinaa. Muudii hin qabatinaa dhiisaa. እና የአማራ ልጆች አግደውት ወደ 30 ሺህ ሪያል ጠይቀውታል። 30 ሺህ ሪያል የማታመጡ ከሆነ ይሄ ልጅ እንገለዋለን እያሉ ልጁን እየቀጠቀጡት Haati isaa baay'ee isaa boohaa jirti. Amma immoo gara kanaan biizinasii nutti jalqabani. Ashamaa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota Oro Show, ani qaxaleen keessan egaa har'as viidiyoo kan biraa isinii qabadhee dhufeetan jira. Akkuma beekamu viidiyoo bobbaarsoo bashannansiisoo kan illee irratti dubbanni waliin isinii qabadhee dhufeetan jira. Akkuma argitan yeroo kana keessa akka tokko qorri jajjabaataa jira. Guyyaa isin roobaa, halkan isin roobaa, akka tokko nurkaa badeera isinii galee yeroo kana sila warra of tiraazii haammatanii fooxaa ofii keessa bu'anii rafuu ture. Garuu warra tiraazii hin qabnu. Tiraaziin qabuufi malee haammadheen fooxaa keessa bu'ee rafa ture. Akka keessanii. Akka keessanii jechaadha. Akkuma taatan ta'aatii tiraazii naaf ergaa. Yoo na jaallattan warra tiraazii naaf ergaa. Tiraazii naaf ergaan isiniin jedha. Akka na haammadhee ciisu jechaadha. Hin qabu laa, tiraazii hin qabu, hin qabu jechaadha. Maaliif egaa warreen gara chaanala kanatti haarawaa dhuftan dafaa subscribe godhaatii maatii chaanala kana ta'an isiniin jedha. Bultii 3 keessatti viidiyoo kanaan yoon subscribe 13,000 gale, amma almost gara 12,500 keessa jira. Yoon 13,000 gale baadiyyaa deemetan yeroo kanallee boqqolloodha. Viidiyoo vlogii boqqolloo irratti isiniif hojjedha jechaadha. Waggaa kanallee isiniif hojjedheetan ture. Akkuma sana boqqolloo irratti vlogii bareedaa sana isiniif hojjedhan jedha. Viidiyoo kana immoo hariin keessan akka inni ol ka'uuf jecha like gochuun dagatinaa isiniin jedha. Likeii namni tokko utuu hafin likeii 670 galchuu qabdu. Akka namni tokko hin hafne gara viidiyoo. As jedhi, mee waa gurra si hima, as jedhi, as jedhi. Ijoolleen tunni nyaattee quuftee miti, wanti nu amneef haa taphatanii fi wanti jarri miinsee ta'aniif. Fazzazanii ta'aniif maali kan farii qofa xaragachuun? Ka'aatii taphadhaa jedhiin itti himsuuta. Kaatee haa taphattu, harka dhiqadhaa koottaa jedhiin. Ka'a, ka'a. Deemaa harka dhiqadhaa koottaa, maa teteettan? Maasha Allah, tabaarakallah, isin horaa bulaa jennee nu yaa'u miizeerraa dubbannee jedhanii namatu nutti dhaamate. Horaa bulaa, dhugaa sargiin baay'ee bareeda, lama ta'a, rafaa, sadi ta'a, ka'a, maal isiniin jennarree hagana caala. Namni alana fuudhu sodaataaru, namni akka jiruun alana inni fuudhu sodaataaru saadam akka inni muudii irratti hin qabneef. Inni keessattuu inni akkas anumti iyyuu saadamiin sodaataan jira. Isuma gaafa kootiiti jechaadha. Isumaan gaafa rabbi jedheen naan fuudhu saadamiin hin sodaataa jira. Maraata niqiluudha moo wantee kun? Sillaaseen. Ja. Sillaaseen. Jallisuma keenya sana akka hin taane. Basmaam qudduus, basmaam, basmaam. Maal tuqsiisa naan ta'e mucaa? Shawulee, shawulee. Faara shawulee. Ante maal si tuqsiisan? Jijjiiramni barbaachisaadha. Araadaa taateti? Warra katamaatti gale san? Araadaa katamaa keessa? Istaayilii jijjiirta kaa. Amma jechuudha. Ani jaasin jedha. Sillaasee annaan jedha. Ja. Sillaasee. Jazbaa haara kee. Deemasi! Kosi! Antee katamaa torban tokko teessee araadaa ofiin jetti? Ani sana. Mirraa caa. Akkumatti aadaa namaa waan ishiin beekne keessa of galchitee too mamma naqqan. Ijoolleen immoo torbee tokkotti katamaatti galtanii deebitanii torbee tokko teessanii gara baadiyyaatti deemtanii warra achi jiranitti muudii hin qabatinaa. Muudii hin qabatinaa, dhiisaa, dhiisaa jiru. Ijoolleen tokko tokko deemanii afaan kee amma afaan keetii wanti ga'u hin jiru jechaadha isinii galee, amma afaan keenyaa wanti ga'u hin jiru. Namni tokko tokko yeroo magaalaa deemee afaan ofiitti yeellaa jechaadha. Akka afaan Oromootti kooruu hin jiru yeroo kana. Miiliyoona 100 galuu hin dhabnu alan alaa. Oromoon miiliyoona 100 galuu hin dhabnu yaa'u. ሰላም እንዴት ናችሁ? ሁላችሁም ስለዚህ ልጅ ሰምታችኋል። ይሄ ልጅ እንደ ማንኛውም ሰው ሳውዲ ላይ ሰርቶ ለመለወጥ ነው የሄደው እና የአማራ ልጆች አግደውት ወደ 30 ሺህ ሪያል ጠይቀውታል። 30 ሺህ ሪያል የማታመጡ ከሆነ ይሄ ልጅ እንገለዋለን እያሉ ልጁን እየቀጠቀጡት አይኑ ራሱ ምን እንደሚመስል ማየት ትችላላችሁ ከዚህ ፎቶ ላይ። እና አንድ ማወቅ ያለባችሁ ነገር አለ። እንኳን 30 ሺህ ሪያል የኢትዮጵያ 1 ሚሊዮን ምናምን ብር አይደለምና። 1000 የሚሰጣችሁ ኦሮሞ የለም። 1000 ብር፣ የኢትዮጵያ 1000 ብር የሚሰጣችሁ የለም። ለምን እንደሆነ ታውቃላችሁ? አንድ ስታግዱ 10 ማገድ እንደምንችል ስለምናቅ፣ 20 ማገድ እንደምንችል ስለምናቅ፣ ስለዛ በሰላም ይሄንን ልጅ ብትለቁት ይሻላል። ልጁ ምንም አያውቅም። እንደ ማንኛውም ሰው ሰርቶ ለመለወጥ ነው የሄደው። ልጁም በሰላም ልቀቁት። Baay'ee nama gaddisiisa. Akkuma argitan viidiyoo wayii ilaaleetan ture, haati isaa baay'ee isaa boohaa jirti. Amma immoo yeroo gara kanaan biizinasii nutti jalqabani qabu, maatiitti dawwalanii yoo maallaqa amma aga kanaan fidne ilma keessan ajjeesaarra akkas godhaarra jecha viidiyoo gaggabaabaatti ergu. Namoota akkasii Rabbi nuufa qabu, Rabbi ifa nuufa baasu, Rabbi nuufa salphisu jenna. Baay'ee tokko nama gaddisiisa, baay'ee tokko nama gaddisiisa. Gudii nuuf teessu dhaggeeffadhaa. Harargeetti yeroo fuudhaaf warra intalaa deeman gaafii jirtu. Gursumitti haroo fi motora bishaanii ni qaba. Kombolchatti daayinaa meeqa qaba? Haramaayaatti yuunivarsiitii baratee ni jira. Fallaanaa fi Jaarsotti makiinaa yuudii yookaan fa'iinsaa ni qaba. Dadaritti jimaa markoota ni qaba. Bookee xiqqootti bishaan bombaa manaa ni qaba. Wadaayetti boonaadha. Hirnatti baajaaj meeqa qaba? Cirootti mana meeqa ijaarratee jira? Baddeessatti jimaa goggogaa Ameerikaa ni ergaa. Galamsatti immoo makiinaa oofuu ni beeka. Fadisitti bishingaa boolla meeqa? Dhiyeessotti gaala meeqa qaba? Cinaaksanitti qawwee manaa ni qaba. Haroo Lubuu, Macaaraa, Miicataa fi kanneen kana fakkaatanitti immoo Adaamaarraa mana ulaa meeqa qabaadha? Calanqotti immoo wofcoo meeqa qaba? Baabbileetti dachii lawuzii taatu ni qaba. Gaara Mul'ataatti meerkuurii ni qaba. Burqaa Tirtiraatti immoo dandeettii qawwee dhahuu ni qaba. Dirree Dhawootti immoo diyaaspooraadha. Dubree isaa akka isin teessu isinitu beekaa, nagee tura. Nu baratti immoo namni yuutubariidha. Namni jedhu hin jiru, namni yuutubariidha mucachi. Nama gaddisiisa, nama gaddisiisa. Nu keessa hin jiru jechaadha. Maal qabna amma nu harii kana keessa, maal qabna? Maal qabna harii kana keessa nuyi? Qabattee yoo galtee maal qabare? Amma abbo silaa namni waan fedhallee yoo taate mootummaa waa wanne dheetuma deema wayyaan isaa. Yoo waa fi wanne dheetuma deema wayyaan waa. Laal, dhaggeeffadhu. Yoo hin fuudha jette amma fuudhii liqii. Yookaan ammoo rasaa qullaa kana itti taphatu hin danda'amu. Ati ilma Oromootiimi? Oromoon safuu eeggataami? Ila saajin. Safuu eeggataami Oromoon? Safuu eeggata yoo walaa. Raasaa dhaabbata haree raasaa meedaa loonii keessa. Sun badiin kenna ila saajin. Waan biraa geggeessa hiika loonii keessatti. Hangaruu jecha saajin. Waan biraallee irra raawwadhe illee hin jiru wallaahi kadhaa karaa mee isiillee gaafadha. Waan takka illee irra raawwadhe maali? Bilbila isii hoo qabdaa? Silkii iyyuu hin qabu. Akkamiin wal geettarree? Qabdu? Maaliin wal geettarre? Isinitti inni dheengadda asii karaa. Achi dhaqxee achi argite. Deebitee ammoo adda akkamii argitee asitti? Addamu. Siisteeriin na bira dhuftee jennaan. Maami jetteen? Siisteriin teena na bira dhuftee jennaan, isii faana dhuftee jennaan. Asuma argite. As eega eega asii riba fite almi. Hin deemtuu gara wanno. Daf kibiriitii fuudhitee itti rono ee. Amma si waan taatan. Aadaa qabatte. Dhageessaa. Hin jaaladheera jettee mi atillee? Atillee akkas jettee mi? Jaaladheera. Eega jaalatte. Uduu torbee tokko hin geenne haala mijeeffadhuuti fuudhi. Inshallah. كيف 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 كيف؟ Jilbiisitti gad. Qabsiisin maal naaf jedhan. Tursiisi asumatti. Asuma tursiisi. Haadha. Biyyi kun eessa akkas jilbeenfachiisanii jechuun kan akkas ni kawarraa hin qabne yoo wal duuka deemedha munaan galle wantichi. Biyyi kun eessa? Nikaa hidhadhuu jedhaaruun karaa halaaliin mana fudhadhuu galee malee akkasiin laayifii hin dabarsiin jedhaa jiru. Jilbeenfachiisanii jechaadha. Biyya akkas sossodaachistu eessa jiru? Wanti kun biyya keenya galuu qabdi. Silaa dhiirri akka jiruun akkas dubartoota bareedduudha. Bareedduudha. Biyya keenya galuu qaba kun. Tokko tokko milishoonni keenyas mandara keessa fiiguu dhiisaati akkas akkasilaa warra karaarra dabee baajaajii keessa taa'u. Baajaajiin kun ijoollee durbaa nu jalaa fixaa jirti. Konkolaataadhaaf baajaajiin nu jalaa fixaa jiru ijoollee durbaa. Kanaaf akkasuma nu qabaa. Us maaltu aan dhalaa si machiise? Dhalaadhaat us. Dhalaa dubartoonni keessa keenya argitanii uuma isin ijoollee Haasirra, barsiisan sabiyyummaa. Usii. Baay'eedha. Ani diimadhaa wayya, ani diimadhaa. Akkanaa achi eessa diimatta? Aankoo. Aankoon bara. Gurratti. Warra qabri yoo fakkaata. Usi afaan baabura goote. Luffe. Saare. Gurro. Iddoo quba kaaye. Maal kana? Quba maatu si darba. Ani ni taari wayina dhukubar. Ani di wada yin. Usi. Awsiya. Waan kana. Nyaara diisa nyaari nama. Saddeessama. Ani di saare maali isa wayina meeqa na kam nama kana godha. Nama akkamitti ajjeesu noo? Jeere. Isinumaa kana nama ajjeesu godha. Ani di siree wayi. Dubartoonni keenya argitanii laa argitanii hojii isin hojjetaa jirtan nama addeessu jettanii ijoolleetti kana. Isiin akkas goote garuu isiin akkas goote lubbuun kee hin dhiifama amma. Dr. Nafiyaad eda YouTube isaa irratti viidiyoo gadhiisee ture. Meemee piraankii ta'uudhaaf dhiisuu isaa addaan baafanna. Hundumtuu galgalaan amma galgala keessaa sa'aatii 6dha. Akkamii yaada jalqaba? Amma giddugala yaalii keenya keessatti argamna. Yaalaa jirra. Raftooti? Mucaa eegarra. Mucaa maal eegarta? Raf raf. Narsii ishee. Akkuma argitan deessisee jirti jechaadha. Akkuma argitan deessisee jirti jechuu jaraati gaa. Mana galaa jiru. Asirratti yoo piraankiin hin taane baga nagaan uffalte jechuun barbaada. Yoo piraankiin hin goone jechaadha. Jechuun maafin piraankii jedhe beektu dhumarran isinitti hima. Abeet abeet. Namni tokko ishee. Akka dhugaante. Abbaa biyyaa koo, abbaa biyyaa. Abbaa biyyaa. Abbaa biyyaa? Abbaa biyyaa koo? Uff, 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 uff. Abbaa biyyaa koo? Abbaa biyyaa koo? Akkuma argitan mucaan iyyuu akka tokko waan guddate wayii fakkaatama. Jechuun dooktara ta'uun bareedduudha jechaadha. Dooktara ta'uun bareedduudha. Akkuma argitan yuutuubii isaa irratti erga cidha Dooktar Naafiyaadii fi Ayyaantuu jedhee gadhiisee ji'a 4 ji'a 5 ji'a 5 jedha yuutuubii irratti iyyuu as irratti immoo fuudhee kunoo dahee jira. Bakka dooktara ta'uun kanaaf barbaachisa isinii galee ji'a 5tti da'uudhaaf. Yookaan piraankiidha nuun jedhi yookaan immoo jira miti egaa wama nun beekne jira. Qoricha isa akkas ji'a 5tti nutti himi. Qorichicha nutti himuu qabda nutti himuu qabda. Miti nutti himuu qaba jedhaa komentii jalatti nutti himuu qaba. Maaliif haa ta'u baga nagaan of faltee isin jechuu barbaanna. Egaa viidiyoon irraaf qabadhee dhufe kana fakkaata isinitti tolee isin bohaarsiise isin gammachiisee jedhee yaada. Hamma viidiyoo kan biraatiin walitti deebinutti Oroo Show.